Seenaa na yaadachiise, seenaa dhugaa kaleessaa Oromummaaf ba'anii qabsaa'onni kaleessaa amantaan qooduuf jennaan diinni gammoojjii keessa. Amantaan nun qoodiinaa, nu itti waliin gallu, Oromoo taanee baane Somaalee taaneen gallu jechuun tokkummaan ka'uun irree diinaa duratti warra wal qooduu jibbe jechuun tokkummaan ka'uun irree diinaa duratti warra wal qooduu jibbee of wareege du'atti. Warra ilaalcha diinaa tokkummaan ifate, wal qoodee jiraachuurra warra du'a filate. Kaayyoo Magarsaa Barii, irbuu goota shiniigaa, irbuu goota wankalee, irbuu lafeef dhiigaa, kunoo asittan arge, asitti argate hiika. Silas dirree raqaatii waraabessa xuyuusa. Jaalallirree haqaati, jibbi maal bu'aa buusa? Hin ta'u jedhaa didaa isa addaan nu qoodu, tokkummaan fala fidaa. Cabsaa laagaa wal oodu. Silas maaliif wal qoodna, maan wal dadhabna fira? Kan tokko nu godhu woo dhiiga Oromummaa jira. Dhiiga isa na keessaa, dhiiga isa si keessa, eeyyee dhiiga Oromooti dhiqanneen baanu keessa. Dhiiga Waaqoo Guutuuti, dhiiga Nadhii Gammada, dhiiga Taaddasaa Birruu, dhiiga Jaarraa Abbaa Gadaa, dhiiga Abiishee Garbaa, dhiiga Aliyyii Cirrii, eeyyee Oromummaa. Musiliimas taanu yookaan Kiristaana, Oromummaa keenyaan nutu walitti taana. Gadi qabeen dubbadha, abbaan fedhe haa dhaga'u. Sheek Huseen, Qees Balaay, Paaster Boggaalaa ta'u, sababa amantaan Oromoon addan bahu. Sababa kutaaf lagaan, sababa amantaan nuti lama ta'uu dandeenya, Oromoon tokko miti. Kan jedhu yoo jiraate tarii namni as keessa inni nagaan qabuuti dhaqee haa yaalamuuti hospitaalatti geessa.